Wayne Sumayyaan roozaa qabdee ammas. Garaashii qabdee roozaan ulfa ta'uu hin ooltu. Waan sodaanne waan dhamane. Waan sodaanne waan lallabaa turre kunoo argitanii mitiire. Sumayyaan hin dhiistu. Sumayyaan tokko keenshii citeelleen dhiistu jechuudha. Sa'idoon fi roozaa walitti dhiisaa hin jirtu. Amma dheengaddaa salaamiin barbaacha kaatee salaamiin dhamnaan ofii mashiixaaf jettee roozaa harka kee galfattee qabdee jirti jechuudha. Ammas anaaf roozaan wal quunnamneerra ulfa ta'uun ooltuu jettee jirti jechuudha. Suuraa wajjin kaatee viidiyoo waraabameera natti fakkaata. Wayne osoo roozaan asiin achiin xiyyaaraan sargiinaa godhi pileeniidhaan caakkaa keessaa bu'u helikooftariin haa dhufu minxirqiseetu akka isaan waliin fuuneef shirri asiif asiin xaxamaa jira jechuudha. Nagaan siniif haa ta'u kabajamtoota hordoftoota kiyya akkam jirtu nagaa keessanii ani baay'ee nagaa galataa waaqaa ta'u baga jiraattanii. Nanne jechuun Sumayyaan kutattee kaateetti. Roozaan immoo maaliif quunnamte? Roozaan Sumayyaa bira dhaqumaa barbaachise. Amma koo jaallattus jibbitus jarri lamaan masaanuu erga ta'anii kalas. Erga Sayidoo faana shirri guddiddeetti amma Sayidoon jaarsa Sumayyaati bara. Garaan ishiin aaruu hin aara. Yoo amma fakkeenyaaf waan ati hin barbaanne wayi namni barbaade akkos itti dhaga'ama. Waan ati gatte namni naaf furatu innas Sumayyaan naartee abbaa manaa isheetti. Isheen faana shibirqa dimmiqqeettee kolfitee haasoftee hin ilaalti bara. Achi yoo akkamti caljeechuu hin dandeenye waa'ee roozaa waa'ee hunda nama kanaa dhiisteetti. Waa'ee eebeluun fuudhaa ekelishee roozaa garuu gadhiisuu hin dandeenye Sumayyaa. Roozaan as deemanii achi deemanii viidiyoo dalagu. Sayidoo qorra, Sayidoo piraankii godha. Maal piraankessita? Yeroo darbee ulfaan piraankessu. Yeroo dheengaddaammoo sargii xinnaan barbaadu. Baaleetti xinnoon hin ta'u guddaa godhii bakka akkasumatti guddaa godhii ndaam xiyyaara. Sargii namni kamuu ta'een beekne. Cidha namni kamuu ta'een beekne. Oduu baay'isa jechuudha. Yaa dhufu wayyaa namni uffatee hin beekne naa fidee namchatu jennaan wayyaa namni uffatee hin beekne seera laata dooniyyaa beektu dooniyyaa jechuudha dooniyyaa fide maana kana namni uffatee hin beeku malee uffanni ri'uuzii dabara hin uffatamaa hin jijjiiramaa saayizii maal ishee cidha takkaa namni tokko illee hin godhatiin beekin Sayidoo naa godhi hin qalladu bara qaldii baay'isti amma immoo deemtee Sumayyaa quunnamte. Isheen amma Sumayyaa maaliif quunnamti? Maaliif Sumayyaa barbaaddi? Sumayyaan akka boba'aa jirtu hin agarre. Sumayyaan akka balbalaa jirtu hin barbaanne hin agarre. Immoo amma immoo deemtee sijja marmaadhaan warri gartuu Sumayyaa tokko maal jedhu seetanii roozaan Sayidootti hin heerumtu beekaadha. Sumayyaa faanallee walii galteerti. Sumayyaallee dhiisuu hin barbaaddu, Sayidoollee dhiisuu hin barbaaddu. Sumayyaa irraallee bahuu hin barbaaddu, Sayidoo irraallee bahuu hin barbaaddu. Ittiin heerumtu moodii qabatti. Amalli ishuu namaa hin qabatamu roozaanii akka saasoftu miti akka akkas kokkolfitu miti akka namni miskiina jedhu miti. Isheenii Sayidootu abadan hin heerumtu warri jedhan jiru jechuudha. Warra kamii warri gartuu Sayidoo warri gartuu Sumayyaa warri Sumayyaa deeggara yaada Sumayyaa adeemsisan jechuudha. Innas maal jetti isheen kun amma balleessaa yoo amma waan tokko irra gahee waan tokko taate yookaas immoo yaada ishii jijjiirsiste eenyutu rakkoo qabee jettu roozaa. Ammatti nama si jibbu nama bakka guddina kee hin barbaanne nama akkana sitti naafu hin argita hin quunnamta faana naasofta maal faana naasofta si yoon jaallatu maal faana naasofta si yoon barbaadu. Innas Sumayyaanii roozaanii ammas deebitee haamilee Sayidoo cabsuuf deemti. Ammas deemtee Sumayyaan ula ultee waan ta'etti gootaan carrasku fiqir Sayid jechuuf as deebitee jaalala Sayidoo fixeechuuf yoom jammarte yoo dhumte yoo dhuma si jammar jaalalli dhumu. Wayne
ani roozaa sumayyaan barbaaddi garuu quunnamuun qabdu haala ammaa kana keessatti yeroo kana keessatti roozaanii yoo dhaqxee sumayyaa faana wal agartee waa hin jijjiirama haalli wayin jijjiirama wayin cidha isaanii kun hafuu danda'a wal fuudhuun isaanii masanaakilii yookaas gufuu godhachuu danda'a harki itti nam'aayira yaanni itti nam'aayira jedhe haaseera amma kun akka achi bakorokanchi sumayyaan hin dhiistu. Sumayyaan otoma kanaanuu rooza ani kanaanuu Seydoo yaada jijjiiru baatte akkuma durash Seydoo faana adeemte waan biraa fiddeemu akkuma isaanii milkoofne akkasanii xumuranne waan biraa fidaarti amma maa itti barreessite ulfa ta'uun ooltu maaltu ulfaama maal isaanoo ni kaawwaliin godhan Seydoo maayidhe ani mana yaalaati naabatu mana ol fide malee manatti deebitee galti. Waandumaa xumuree nikaa godhee waandumaa godhee malee isheen biratti hin galtu jedheera. Isheen immoo maal jammartee asumaanuu afarsuu jammartee jirti roozaan uffadhanatti fakkaate jetteetti barreeffama barreessite jechuudha. Namni hirgixeenyaa yookaas otoo underline hin dhuguumin akkana hin jedhu akkana namaa hin jedhu yookaas immoo fashaleessuu barbaadde maqaa jaraa immoo balleessuu yoo barbaadde waan ta'eega akka namni isaanitti gargaaree isaan arrabsu immoo barbaadde fi dhugaa argachuuf kaatee jirti jechuudha. Biraa naftu Seydoo biraa hin naftu isheen dura dubbatte ani dhaabittan si gubaa itteetti baquumii noommaa qaxxileette dura dhaabii makeettan si gubaa yookaan ittiin araaramtu yookaan namanni fuudhuu gabirraa ittiin teessu yookaan bakka irraan gortuu yookaan mana ishiitti hin deebitu jireenya ishiitti hin deebitu akkanuma afarsite hanga baggabde jechuudha Seydoo. Gizamni Sumayyaa tokko Sumayyaa lama roozaa mataashuu yookaan mamma waan ta'e naan jedhanii muudiidhaan yeroo darbeeyyuu shaanxaa kee fudhadhu naan jedhaniitu na waamanii laal. Sumayyaa nama waafeete yoo falsafa adda hojjettee roozaan kottu warqii kee fudhadhu kottu birrii kee dahaabii kee ta'u never Sumayyaa dhimmatti argituuf hin qabdu. Afaan guuttee miidiyaa irratti kayyootaachin wucii jetteetti. Kana jechuun waan salphaa miti. Jireenya keenya keessaa bayi jetteetti. Eeyoon jette Sumayyaadhaan. Sumayyaa haadha ijoollee haadha manaa Seydootiin jireenya keenya keessaa bayi jette eengadda dhufte. Kana namni jedhee murteeffataa ta'uu qabaa. Sumayyaa faana immoo wal arguun isheen barbaachisu maali waan baay'een uumamuu danda'a. Namni onnee qabu maal qabu durattiyyuu namni caamma naxalaadhaan faa waltumuun agarre nama indaamu jaarsa keetti heerumuuf ka'e miti shakkii wayii namni ollaan sitti himee ila wajjin agarre ila akkas jennaanu ilaali kakkatee kana lafarra gototiiti awwaara kaasii gabaatti qabi caammaa kana ofirraa fuudhii laxaxiqa hillaxadha kateen balaq namni gabaa walirraa qabu maalitti afaanicha sanaqa akkana awwaara walirraa kaasanii dhukkee walirraa kaasu isa booda isheen oskaadhaan dhufte hin baddi maaliif ishee salphaate isheen kun ma abbaa manaa isheetti irratti abbaa barbaaddee cafacafte isheen humaa'uun jedhamtu bakka abbaa manaa ofii waan ta'eef isheen sun garuu hattuu waan taateef gabaa keessa salphisan lammata hin dubbaku inni ishee kana hin gadda irsa namaa irsi haadha maaliif ufte reebdee salphiste gabaatti ishee qabu nadar kuna ishee engadda ishee engadda gabaatti reebamte bare way amma qaanoftu nama kee deemtee nabadi irsa nama faana qabamte hin qabamte ni reebde haati nama bagatu kanaaf onneen akkasii inaaffaan akkasii jira isiniin jechuufanii yaa'u roozaa gaan hin beeku rabbi ishee gargaaru Sumayyaa maaliin akka geggeessitu viidiyoo waliin laallagaa booda